Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoota qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isinirra haa jiraatu. Ramadaan Kariim isiniin jennee jirra. Rabbii keerii Ramadaana kee jirtu warra harka turra Rabbii nu haa godhuuti isiniin jechaati. Har'a waa xiqqoota kan isiniif qabadhee dhufe warra nagaafates warra nan gaafanneefis jechuudha. Baay'een keessan garuu nagaafattanii jirtu waan kana. Wanni kunis maalinni jechuun duratti mee YouTube channel reefu banadhen qaba. YouTube channel kiyya akka seentanii subscribe, like, share naaf gootan kabajaaf jaalalaan sin kadhannaa jechuudha. Egaa akkuma sinin jedhetti ilmaan Oromoo YouTube channel banadhen jira. YouTube channel kiyya kunillee haaraadha. Subscribe tokkolleen qabu. Akkuma seentaniin video kana ilaaluudhaaf akkuma seentaniin al tokko YouTube keessan irratti gadi dhahuudhaan search bakka jettu dhahuudhaan achi booda walloo Oro tuubii ka jettu tanarratti yeroo search gootan siniif bahaa jechuudha. YouTube channelin kiyya profile illee hin qabu. Okay, sabaka adda ifa qoye. haala saniin siniif baha YouTube channelin kiyya kinoo kana walloo Oro Tube subscribe illee hin qabu jechuudha. Haala saniin seentanii irratti seenuudhaan bakka diimaa kana subscribe bakka jettu tana al tokko tuqxanii achi booda mallattoo sa'aatii dhaatan jechuudha. Notification dhaatana al tokko irratti dha'uudhaan ka olii all jedhu kana irratti al tokko yeroo dhootan kallattimaan wantoonni nuyi gadhiifnu kallattimaan simbirra gaa jechuudha. Kanaafuu subscribe walloo Oro Tube kana subscribe gochuudhaan akka guddiftan kabajaaf jaalalaan sin gaafannaa. Video tokko illee qabu kana kaleessa mudhiin gadda akkanumaan lataa kana irratti gadhiise. Kanaafuu subscribe qabu ilmaan Oromoo hundi keessanuu akka subscribe gootan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna jechuudha. Gamanumaan gara barumsa keenya har'aatti yeroo dhufnee maali ka jedhu ijoolleen baay'een illee nagaafattanii waan jirtaniif haala kamiin viidiyoo YouTube irra jiru amma Facebook irra viidiyoo jiru kallattimaan Facebook keenya irratti liiviidhaan dabarsinaa kamiin liiviitti dabarsinaa qaxxitaadhaan dabarsinaa ka jettanii nagaafattaniif sinii qabadheen dhufee jira. Achumaan Play Store keessan keesseentanii Ghost-Stream jettanii yeroo barreessitan Ghost-Stream haala kanaan isiniif dhufa jechuudha. Haala kanaan yeroo isiniif dhufe طيب هيك ilmaan Oromoo yeroo Play Store keessan seentanii Ghost-Stream yeroo jettanii barreessitan haala kanaan isiniif dhufa. Kinoo Ghost-Stream kanuma haala kanaan yeroo isiniif dhufe irratti cuqaastu. Achi booda kinoo ani buusee qabaa achumaan open jedhanii sin agarsiisaa jechuudha. Haala ittiin dalagsiifattan haala ittiin itti hojjetu sin agarsiisa jechuudha. Nu hordofaa. Okay, yeroo open jettaniin haala kanaan siniif dhufa. Isin yeroo jalqabaatiif ani waan inni itti fayyadamaa jiruu fi gara Ingiliffaarratti siniif dhufu afaan kunillee afaan biraa ta'ee isin dhufaas waan fedheefu kana dhiiftanii ka gadii tanarratti saayinaappii kanarratti yeroo dhooftan haala kanaan siniif dhufa. Kinoo ilmaan Oromoo amma akka gootan gaa Ghost-Stream Gmail bakka jedhu kanarratti imeelii waanuma feetan barreessitan jechuudha. Fakkeenyaaf ani imeelima tokko barreessee isin agarsiisu. Fakkeenyaaf qeerroo 55 gmail.com achi booda gadi bu'ee paaspoortii barbaade gochuun qabaachuu paaspoortii barbaade gochuun qaba. Qeerroo meeqa fidelii qubee meeqa ta'a 6 ta'a. Achi booda 12 ta'uu qaba. Paaspoortiin keessan 12 ta'uu qaba. Qubee 6 lakkoofsa 6 yoo gootan baay'ee bareedaadha. Akkuma mana agartan kana qubee 6 lakkoofsa 6 jechuudha. 12 ta'uu qaba. Achi booda ni bantu jechuudha. Akkanatti sinii banamee jira amma jechuudha. Achi booda bakka profile jettu kana tuquudhaan profile bakka jettu kana tuquudhaan Facebook keessan waliin walitti wal qabsiiftu jechuudha. Achi booda account Facebook kan jettu tanarratti tuqtu.
akkaawunti Facebook kan jettu sana ogaa kinoo mallattoo ida'uu tun isiniif dhutti Facebook jetteeti tanarratti ni tuqxu. Continue with Facebook jedhee kinoo Facebook keessaniin walitti isiniif qabsiisaa jira jechuudha. Amma kallattimaan Facebook keessanii walitti isinii qabsiisaa jira Gstream kana jechuudha. Achi booda haala kanaan isinii dhufa kinoo Facebook keessan profiiliin keessan haala kanaan nuuf dhufa jechuudha. Achi booda gamanumaan gama duubaatti deebinee home bakka jettu kana asirratti kunoonni akartuu miti liivii kanarratti ni dhoofna. Achi booda from add link jedha from link videos hin jedhu kanarratti al tokko ni dhoofta. Yeroo achirra dhooftee asitti linkii viidiyoo yuutuubii keessaa feesbuuka keessaa ta'us fuutee asirratti linkii viidiyoo keessan keewwatta. Haala kamiin keewwannaa kan jedhu saniif ittuma dhufnaa jechuudha. Ni deebinaa amma yuutuubii keessa ta'us feesbuuka keessa ta'us ni seennaa jechuudha. Amma isin feesbuuka keessaa immoo yuutuubii keessaa baafachuu barbaadan viidiyoo fakkeenyaaf feesbuuka keessaa jennu amma kallattimaan namni fedhee liivii daddabarsaa jira. Kanuma namni dabarsu liivii daddabarsaa jiru san kooppii godhannee nutis feesbuuka keenya irratti kallattimaan dabarsuu dandeenya jechuudha. Amma fakkeenyaaf mee feesbuuka koo keessan seenaa. Feesbuuka koo keessa yeroon seenee nama liivii dabarsaa jiru tokko barbaade yookaan viidiyoo tokko barbaade kooppii godhadhaa. Mee qoy kun liivii dabarsuu feene haa jennuuti. Achi booda eessarratti tuqxu ka jedhu isiniif qabadhaa. Asirratti tuqxu kinoo viidiyoo Ahmadiin Jabal kana meeni dabarsuu barbaada jedhu viidiyoo tana bakka saxara 3 tana agartanii miti achirratti al tokko tuqxu jechuudha. Al tokko tuqxu jechuudha. Yeroo al tokko tuqxan achi booda kinoo asitti copy link ka jettu tanarratti ni tuqxu jechuudha. Kalas raa'atee jira. Achi booda kallattimaan ni baatu eessa dhuftu jechuudha. Asi dhuftu kinoo Gstream keessan keessa dhuftu irratti tuqattu. Okay, obboleeyyan tiyyaa achi booda asirratti dhoofnaa jechuudha. Okay, achi booda dhufnee jira linkii keenya qabanneeti. Achi booda for link video ka jettu tanarratti ni tuqnaa. Achi booda akkuma isiniin jedhe link video YouTube or Facebook kan jedhu kanarratti fidattanii dhuftanii irratti isin Facebook irraa achi booda irratti al tokko xiqqoo ni qabdu sakandii muraasaa fi paste ka jettu tanarratti ni tuqxu. Achi booda add gootu. Okay, achi booda add yeroo gootanii kaatan kallattimaan nee kinoo isinii fida mata duree sagantaa TV Hamilton Ramadaanaa fi jijjiirama kutaa lammaffaa ka jedhu Ustaaz Ahmadiin Jabaliin kan dhiyaatedha. Achumaan mata duree achirratti barreeffamee ni fida. Isinis achumaan akkasitti gootu. Ammas next jettaniini malee next jettaniini add description jedhu kanarratti dhoktanii achi booda obboleeyyan kiyya amma aki gootan asirratti kallattima feesbuukuma keessan irratti dabarsuu barbaadan amma peejii keessan irratti amma garee irratti dabarsuu barbaadan bakka kana ni tuqxu. Fi feesbuukiin sinii bahaa jechuudha. Garee fi feesbuukiin kallattimaan siniif bahaa jechuudha. Yoo amma ani yoon barbaade amma garee irratti yoon gadhiisuu barbaade amma yuutuubii peejii kooti irratti yoon gadhiisuu barbaade asirratti dhahee Walloo Orootii peejii ka jedhu kanarratti dabarsuu ni danda'a jedha kallattimaan. Amma feesbuuk makiyya irratti dabarsuu yoon barbaade hin barbaadu ittiin dhiisaa jechuudha. Amma mee peejii kiyya irratti kan hin dhahee jiru peejii kan koorratti kan hin dhahee jiru kallattimaan waliin ilaallaa jechuudha. Jibooda asirratti dhoonna. Jibooda next ka jedhu kanarratti dhoonna. Amma kallattimaan daddarbaa jira jechuudha liiviin keenya obboleeyyan tiyyaa liiviin keenya feesbuuk irratti darbaa jira jechuudha. Kallattimaanii feesbuuka nu galche kinoo ala xuulii achi booda mee ni ilaalla feesbuuka keenya gallee ni ilaalla akkaataa inni itti darbaa jiru obsaan caqasaa jechuudha. Kinoo dhufee jira agartanii Walloo Orootiib ka jedhu notifiikeeshiniin naaf dhufee jira. Kallattimaan mee feesbuuka koo keessanii ilaalaa jechuudhaanis. Kinoo kallattimaan naa dhufee jira gaatii liiviin an daddabarsaa ture maaliin liinkii godhadhee ture viidiyoo Ustaaz akkuma agartan kana obboleeyyan tiyyaa qaqqabiyyaan ilmaan Oromoo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya dabarsee asirraan karaa qaxitaatiin darbaa jira jechuudha.
isinis haala kanaan itti fayyadamuu dandeessanii jijjiirama maasaafnee waliin ilaalaa turre. akkuma agartan Har'ammoo sagantaatti aanu kanaafuu obboleeyyan tiyya kanuma fakkaataa YouTube chaanaalii kiyya Facebook peejii fuula Facebook keenya like follow gochuun dagatina YouTube keenya seentanii akkuma duraa sinitti agarsiisa subscribe gochuu hin dagatina sinin jedha kanuma sinitti dhaamadha ilmaan Oromoo nagaan naa jiraadha fayyaa naa ta'a sinin jaaladha sinin jedha.